San turre wayita sanitti xiqqoo yeroo san wayitti buune turre kazaa erga Ati lafatti hin qabne waraana. Achumarraa sababa saniif xiqqoo aartee aara baasaa turte. Achumaan gara ibiddi ofumaa keessaa itti qabate jechuudha. So kanaafiyyuu xiqqishu alhamdulillah namuu homaa hin taane, namni tokko hin miidhamne. Anis nagaa qaba. Warroonni yaaddoytan yookiin yaadda wayii waa ta'e maal jettanii yaaddaa turtan, homaa hin taane, alhamdulillah. Makiina gubate gubatteerti. ምንም ማድረግ አልችልም። Homaa godhuu hin danda'amu. Sagalee yeroo ibidda akkasitti makiinaan tafa homaa jettu sana ukkaan namni dhaqee dhaamsuu miti ittuu kalaamuu nama sodaachisa. Yaa, nama sodaachisa. Kanaafuu nagara galatooma warroonni hin jiraami. Thank you. Waan gaarii nama hawwitan, waan gaarii nama yaadattan, arifattan, na arifattanii keessa na dubbistan hundumti keessanuu galatooma. Na jedhaa. No, wallaahi billaahi na ajaa'ibeera. Akka jedhan hin beeka. Kanaafiyyuu an homaa hin taane, har'as ta'u boris ta'u nama dalagatee argatuu danda'u. Kanaafiyyuu warroonni waan biraa haasoftan akka biraatti haasa'artan yookiin dammoo like qaldii fakkeessitaniillee bakka itti qallaniif yeroo qalladan qaba waan ta'eef, wanni martinuu sa'aatii itti qalladamu qabu waan ta'eef isinirraa qoqqoodamiyaansi hinaaffaa akkasiillee yoo qabaattan hin beeku. ምንድን ነው ይሄን haadhaa kana mara nam tokko tokko baga akkas ta'ee, baga akkaa taatee, baga gubattee jedhu jira argaa irra jiratti. Jedhama ይባላል baga gubatee, baga maali taatee, baga akkas ta'ee hin jedhama. Ajaba, wallaahi billaahi. Haga mara namni gadi galoo yaada gadi galoo qabatee deema jechuun nama akkasi jira. Eh? Galatu. Gadi galoo nama yaadi gadi galoo hin deemu, nama sammuun isaa akkami namni tokko waa ta'uun, waan tokko isarra gahuun, miidhamni nama tokko si gammachiisaa. እንዴት ነው? Nama akkas jira, nama waan akkasii isa gammachiisu jira beekani. Baga wallaahi na aarsa. በጣም ቀላል ነገር ነው። እንዴት namni wayita nama ta'e follow nama gootan? Здравствуйте. Mi'a. Mi'a. Ati natti hin dawwalinaa, namni gubbaan natti dawwala. Natti hin dawwalinaa. Fataa jennee akkanatti mana akkana diddiqannee እዚህ ሰዓት እናቴ፣ እዚህ ሰዓት እናቴ። Oh. Afaan darsa afaan badaa asirra. Banii aadami bannaati na dhoogge live irra taa'ee uummata kanaaf dhabsu xiqqoo aarii itti baha jedhee dhufe. Sababa makiinaan uummanni asii kun dawwala kun maal jedha ara bannaataachuu guys. Garuu makiinaan gubatti yookaan Masayyuu Rabbi baasee. Aarii gaa'ifadhaanatti hin dawwalinaa, bakka Rabbi na baaseera, alhamdulillah, homaa hin taane. Maal taa'arta? Don't call me. Bannaan daddabee bannaan. Ati nama tokko tokko jira beektaa? Na aarse namni kunneen. Baga gubatte kasiin jedhu fa'aa jira. ምን ያገኛል እስቲ miidhuun gaarii walii yaaduun inni tokko tokko fa'aatti akkana jedhee comment Warroonni jaallattan YouTube irra na eedanii isinii gadhiisa. Ajaa'iba jettan dhugaa isinitti himaa የለም እንደዛ አይነት ሙዚቃ የለም። Muuziqaa ajaa'ibaa jechuun bakka an jiraami. ለመጀመሪያ ጊዜ moodeelii keessan ta'ee ibsishaan modeling ajaa'ibaa waliin muuziqaa isinii hojjeteera. Yeroo awwalaatiif ji'a kana keessa waan isin ajaa'ibu waan hedduu gad dhufaara, waan hedduu dhaga'uuf deettanii waa hedduus jira. Gurra keessan ceesaatii na caqasaa. Waan haarawa haarawa waa hedduu dhufaara gara baran. Asirra taa'ime asumaan gad tareeree silkiin kun wal finna waran balkaaba. Daraja D silkiin takkatti asii dhaaba taanaan dhageettanii challenge qaballee muuziqaan kiyya ዝም ብሎ gadi hin dhiisu. Namoota view irra guddaa argateef yookiin like guddaa argateef challenge badhaasa birrii isinii qopheessa. እና irratti hirmaattan hundumti keessan ishee yoo view guddaa argattan abbaan tokko like tokkoffaa irratti argate biyaansi gara birrii 50,000 fa'a, lammaffaan 30,000, sadaffaan 20,000 isinii galee. Booyuuf qophaayaa kan muuziqaa fiqiriiti sanuu isinii galee muuziqaa fiqiriiti የፍቅር ሙዚቃ ስለሆነ ተዘጋጁ። አንድ ሳምንት ውስጥ ዩቱብ mataa kiyya irratti ይለቀቃል። በአንድ ሳምንት ውስጥ ይለቀቃል። ስለዚህ ተዘጋጁ። Yoom gadi dhiista habibi? Wallahi ሊለቀቅ ነው። ሰሞኑን ይለቀቃል። Waan xiqqoo wayii ganaa irraa isiniif naam sooftii sirreeffadhaa. Ishii no waa dhugaa isiniin jedha. ያበደ ሙዚቃ በibsishaa goo maal abbaa isaa martuun sirbaa yoo sirbinee baasne qaata sirbinaa kanamaatti nu qaata eegutti jirraa barii. Kunoo amma kalaa'ee jira wallahi geessame wanni martuu ተዘጋጅቷል ጨርሷል። Editing ምናምን ሁሉም አልቋል። Martuu jechuun guyyaa bichaadhaan immoo isinii gadhiisa yeroo dhiyoo keessatti jechuudha. Waan torbee hin jaale isin hin dhufna. Waan takkatti hiree ciiqittee achirra jirtu itti argitan haasaan baay'isinaa. Isaan akkana nama namaa jedhaa sirbuu akkana jedha sirbaa itti argitan ibsaan mucattii itti kalaa'e jettanii. Maatti waan ofii beeksisa. Naashi.